Mucarree lolu kan karaa hundi firan godhii adiraan firan godhu. Jaartiin xiqqoo qachuuf dheedhee cinaatti kuftee sulumaa dhaqa qabatette ciisicha isheetti fuftee. Haati namaan ishee sirriin ofuu dhagabuu hundee mucaaf sukkuumtee laatti. Haati jaldeessaa garuu fixeensaan garaa jalaa roobaan dugdatti baatti. Mukuma akka isaa muruu fi barri mundi qottoo kan dabu Oromoon garaanaadhaa burreedhaan namaaf bineensa qabu. Yookiin kan oolaa haa ta'u yookiin immoo kan bofaa keessa keenya kan argu Waaqayyoof maagaa qofaa. Tulluun fuulleetti ilaalan yoo siqan hurriidha wanti damma fakkaatu yoo dadhaban furriidha. Naachaa fallaattiin dabaree wal baatti kan garaan cidhaatti irri keessa addaatti. Kan amma dhagaatti eegamu ulfaatu amma baalaa kan shittoo dhoqqee wal faana. Kan tumaa nuugii jalaa deemee barbaree ba'u. Kan bubbee fi qilleensa baqee haraa koo jabaadhaa waliin jedhaa haala kam keessattuu jabaatan maleen ta'u. Yaattee abdii kutatiin jiruurraa bulchanii bubbulchanii lafee uumu turuurraa. Harkifadhuuma deemi yoo si gaaddees gaadii kaannisa sodaata taanaan damma nyaachuu yaadi. Dafqa hedduu si gaafata galma ga'eemsi kamuu malee akka dinnichaa bastaaliin gabaa keessaan bitamu. Wanti firii gaarii qabu deddeebii baay'ee qaba jaluma jadi deemi dhaggeeffatii waa'ee kufaatiif cabaa. Gaafa dhaggeeffachuu jalqabdu gaafa qooddachuu jalqabdu oduu baattiif alagaa chaaw jedhi galma goomsa wajjin walitti dhaami nagaa. Imimmaan lakkuudhee yoo guutees xoofoon jibbaa eessayyuun goo jettee fullaaffisiin jilbaa. Goobaaf qoraatti gidduu kiyyoo xaxamaa keessi yoo kutannoo qabaatte bakka yaadde geessa. Abaqiif callaa keessaa isa kam cirattaree soogiddaaf dhagaa keessaa isa kam filattaree yookiin soogiddatee kan madaadii yaa goskee yaaddoo sirraa dhaabu yookiin immoo dhagaate kan galgalaaf ganama abbaan argisi yaamu kan firri alagaanis baraa kun walaloodha maal gootu kan biraa galatooma. Once again.